Maayii bira jirtaami? Nyaata goreetii irra hunoo hin nyaanne sin jee afaan kaanne gammachuu duutti hin jiraas sin jira. Amma taa'urraa dhiisa beelatti jira. Beelatti hin jira. Nyaata fuunee anaa fi ati deemnee akka wajji nyaanna. Boof deemarree. Ani achi. Hordoftoota dafala maqaa isaa Mustafaadha. Mustafaa. Sana. Maaliif sanii fi si yaadda maa anaggaa akkaan siyaasaa godheetiin oofuu ture dalagaa kaampaaniin teenyaas guddoodha ni beekta. Amma akkamii intalti jee bar mana hidhaa keessa lubbuun asin naa dhufe. Silaan anumaan mari'ateeti. Inni na diduuf ta'allee anillee teessan tana fedha. Teessan silaa akkami heerumuun feeti. Silaa xiqqishoo damoosaan nutti xiqqaate nu dabaltan feena. Ee akkuma inni jedhe kaffaltiin beektaa xiqqoo wacii wajji taaskii minaamina wajjin nutti xiqqaate dalagaan nu dalaynu immoo bakka ulfaataa dalayna. Sila abbammaan kee hidhaa jiraateef cal'ifnee haga kanaayyuu osoo nu dabalanii sila waggaa kanarratti. Wanni hundi asirratti qophaa'eera. Kunooti. Dubraa maqaa fi qaba malee faayidaa kan qabdu faayidummaa takka hin qabdu. Mee dhiisi mee qaraatii wajji wallee cinqamtee mucaan jedhamu jirti. Raasii mana kanarraa qabdiis naafuu na furachiiste damma kaa dadhabeetiin jira amma fagaa. Kar tokkos gammachuutiin jira gammachuu abbaa kiyyaa guyyaa 2 bichaatu hafeef. Amma tokko 15 isaa dhumtee jirti. Humaatii miti. Mee laazaa tanaa isii hoona Osmaan ta'a hojjetu fatanaan finne isiin. Wayyaa rabbii kiyyee wayyaan saatiyya. Mee akkasitti nyaata godhee fi Obbusi dhuftaa nyaattu deemnee kaartaa hidhatti nyaata geessinaaf ka'a. Allah. Ana tolchan. Mee maatii takka bilooyitiin jira. Lammaa laqaan jaazal goone. Hai, Nancy. Maal ummii gara hojii facaasuu hojii tartiibaa kaachuu baay'ee hojjete. Dadhabeetiin jira. Dadhabeetiin jira. Hayi kan waan fi gorgonamee ni barbaadaami waan fi bitan kaasee gorgonamee ummaa mee boorsaan mee hojjoon mee baatoon mee qalamni bakka bulgote. As xiqqoo bira umrii deemata 15 bira taru. Amma. Wayyaar. Maal bira jirtaami? Nyaata goreetii irra hunoo hin nyaanne sin jee afaan kaanne gammachuu duutti hin jiraas sin jira. Amma taa'urraa dhiisa beelatti jira. Beelatti hin jira. Nyaata fuunee anaa fi ati deemnee akka wajji nyaanna. Boof deemarree. Ani achi uffadha. Oh, akaakuu kiyyaa tabbaa ture ture wallahi laagirree irraafadhee duraan na geessitee jirta anaa tokko bas mumkin irraafadhee lafa Irraafattee waan jirtuuf amma hinoo hidheena. Deemee yeroo booda boof deema. Sinifu kana agarte sirriitti agarte bara akaakuu kiyyaa yoo ta'e nama nagayaa nama laa jannata kanaa sin jee nama tuqu naman hamatu. Miskiina rabbi ah. Nama nama tuttuqunfadhu nama haqa namaa tuttuqunfadhu nama nama miidhuunfadhu. Miskiina sani bara mee maaltu isa xiqqe kafadhee wal miidha kafadhee akkas ta'a inni jidduma seenee booda akkana isaa inoo hidhaa yookaan dirama yookaan akkas ta'a. Mammi siin bahaan. Inni baa kotu kotu akkasii kana. Eenyu? Noi, akkam oolche? Aloo? Seenaa. Dubbii sana akkam gootan? Xumurtanii? Khalaas maallaqa isin baasaa kan naaf gargaarsaaf. Hayyee hayyee hayyee. Abbaa kiyya boodee babar. Saniifuu kana maallaqa hira. Humaatii miti. Isaa bira wanti tolcha. Anaa eegu jira maktaba. Hayyee hayyee. Yeema nagaatti. Akkami? Nagaa. Yaana. Jirta. Akkam goota dubbii? Dubbii xumurre. Ammas immoo waan kaampaanii keenyatti waan waggaa dabarerraa hanga ammaatti raawwatan. Sun baasii bahee fi wanni hundi asirratti qophaa'eera. Kunooti herreegni hundi asirra jira. Waan hundi eegu jirtaa mi'a dhiyoo tana bahuutti hin dalagu jira. Wanni hundi Dubbii abbaa qulqullinaan dalagamaa jira hojii. kiyyaa waan abbaa kiyya bahuu deemu waan bahuu deemuuf. Saniifuu weerra dalagu jira saniifuu dhaqqabnee ersatti ni jira waan takka badee si Wanni takka hin jiru. Wanni takka hin jiru. Hummaan hundi akkana qajeelee deemaa jira. Rakkoo takka hin jirtu waan karaa waliin. Kun jarris immoo warra hojjettoota jajjaboodha. Waan narraa fe'ee isaantu qabee deemaa jiran sirriitti. Kalaas yoo farramee. Akkasii waa hunda sirriitti eegi. Ani boru dhufeetiin waa hunda adda baafadha. Saniifuu eega naaf iddoo bara adda baafadhe boru dhufeetiin laaluun qaba. Abbaan kee yoo ba'u deema. Abbaan kee yoom ba'u Boru bu'uu deema. Boru bu'uu deema if qopheessa. Borutti. Yalla bareeda. Akka seenaa fi naa. Ni dhufna ni dhufna. Tole. Isin galee? Tole. Ayyee. Galatoomi haa. Waan takka waan shakkitu takka hin jiru. Hummaan hundinuu hojiin qajeelee deemaa jira. Ayya maatii miti. Ani waan hunda asirra ilaalu jira beektaa tokko irratti. Saniifuu haa dhaqee jira ammas biyya ilaaluu qabu waan kana abbaan waan dhiisee ilaaleetiin bikkaa gahuu qabu. Maal anis amaanaa irratti dhiise Amma amaanaa ee eegaan bara jira. keessan hunda keenya amaan irra dhiisee jira. Saniifuu inni waan boru bahuu deemu waan hunda qolqixxeessinee isa eeguu qabna malee waan takka irratee waan takka jallisnee sanii beekaa abbaa kee waan takka. Naam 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 waan takka shakkini maarreen. Hay tortoroota kaa isin waan isinirraa irratti himadhaa. Maal feetan? Silaa xiqqishoo damoozaan nutti xiqqaate nu dabaltan feena. Ee akkuma inni jedhe kaffaltiin beektaa xiqqoo wacii wajji taaskii minaamina wajjin nutti diqqaate dalagaa nu dalaynu immoo bakka ulfaataa dalayna. Sila abbammaan kee hidhaa jiraateef cal'ifnee haga kanaayyuu osoo nu dabalanii sila waggaa kanarratti bareeda. Ani duraan isiniifin idaajeetiin hin yaade garuu abbaa kiyya amma waan bahu deemuuf gammachuu isaatu hunduunuu san jechaa isinii kannaa humaa yaadda waan inni beeka akka isin dalagaa teessan ulfaattuu akka taate hin irraanfanne garuu isinii fida abbaa kiyya akka isinuu ni beektan abbaa kiyya akka arjaa ta'e. Ee nullee sababuma abbaa kee akka nama gaarii ta'e hin beekna sababuma isaa obsinee akka teenna malee silaa kalaas bareeda gizima inni dhufe nu waa dabalan garuu itti nu himates boru ni dhufna nuyyuu maraafu. Galatoomi. Maarree galatoomi hawwii egaa ijoolleen ijoollee hojii akkanatti oofu jirtu kana hamilee akkanatti nu kennu keeti. Baay'ee galatoomi ijoolleenis kana booda hawwiin dalaganii akkasitti bareeda. Isaan hawwiin dalagu jiranii beeka irraa mul'ata. Hayyuu maatii miti boruuf qopheessa abbaa kiyyaa achitti dhufa makiinaan bichi dhufa isiniif qopheessa hayyee maallaqa keessan akka ajaa'iba tolchee bareecheetiin anaatti hima. Homaa rakkoon qabu innummaan dhufee jennaan isa eega dhufe booda as deema Guutumti beekaa waan hunda. Galatooma galatooma. Tole galatoomi gaa. Hayyee galatooma. Hayyee ni yaana amma. Hayyee. Mukaasa jiru. Hayyee galatooma. Boru dhufa abbaan kee? Boru eessa jalatti? Abbaan kee as nu bakka dalagaa nu dhufa. Laa asuma dhufa. Nullee kalaas asuma dhufa. Ee haa guurtanii barbaachisaadhaani. Akkasii nullee dhufnee asumatti Hayyee eebbisna. maatii miti. Maaliif sin jeereef waan godha kaa bikkaan gee waan hunda. Hayi kala nama irratti hin bilbilin kaa amma uummata dhufe uummata achi dalaguun hunda dhufanii yaada natti himatan. Hundumaafuu kaa fixi hin xumuri qopheessin jee boru boru qopheessuu qabda sitti himayaan nageetti. Ummii maal godhu jirta sa? Taa'utti jira amma. Ummii. Akkami fatara sii ga'ee nyaattee? Ayyaada naa kenna. Sii ta'eemi? Alhamdulillah. Akka sun akkaan isaniin fedhan jenne ree? Illee dinnicha wajjiniin fedhan hin jenne? Galatamummaa. Dhuga dhugumii. Arabbaa himuuf deema. Qophoonee seera qabna. Allah jirtu kiyyatummaa. Uummanni warri bikka dalagaa jiru hundi bakka sana jiru hundi dhufanii saniifuu waraqaa takka takka filadhamna. Ati illee jiraachuu qabda. Mee intalti tiyya hoo? Waa intala tiyya. Baba kiyya. Way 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 way. Ay baabaa kiyya. Nagiyaan dhufte nagiyaan baate. Akkam jirtu? Akkam jirtu intala tiyya? Nagaa qabdaa? Maali jirtu? Nagaa qabdu? Way abbaa Fayyaa. kiyya. Ah, wayi intala ala kaa kottu. Guddattee miciiran. Naan qixxaatte. Wayi naan qixxaatte. Haadha wanti nama sharfee makiinaa si fuuna yookaan si fin ergaa. Lakki anis Shifera si ergaa. laal akka isin hin dhibamneefin akkasii fiigaa jira. Nagaa fayya. Fayyaa naa qabdaa? Maali jirtu? Fayyaa naa qabdaa intala tiyya? Wallah fayyaa qabnaa. Si yaadne bas. Wayi si hanqat si hanqat takkaaniin deemas. Si amma takka si biraa deemi yookaan amma tana. Wayi maashaa Yoo guddatte dubara deemi. Maashaa Allah. Qaarii madda. Ifuma dhaltee fuula. Dalagaan wayii si dhibdee? Way abbaati teetifuu amma baatee hidhaarraa wayi dalagaa maarree hafuura fuudhu dalagaa dhiisi dalagaa ijoolleen silaa garte halkanii guyyaa dalagu jiran. Anillee yeroo takkallee iriftii kamtu hin jiruuf. Maal jettee yoo iriftii kanneef kaanis iriftii kaarra laalatee kaan deemaami saniif iriftiin hin jirtu. Arra hin dhufan isaan wal gurgurtee hin dhufan. Aduun agarta dalagaa isaanii. Tolchite akkas taana. Maaliif ati saniifii si yaadda maa anaggaa akkaan siyaasaa godheetiin oofuu ture dalagaa kaampaaniin teenyaas guddoodha ni beekta. Amma akkamii intalti tiyya bar mana hidhaa keessa lubbuun asin naa dhufte. Way abbaa kee dhis fi hin cutan baasii hafuura fudhu qaama dhiqadhu. Qadaa nyaannee alarra xalabanna ammaatti bilbileetiin hin nuuf fidaa jennaan murtii alarra. Laaqana fi fidanna. Ijoolleen dhufan ijarri ijoolleen. Ijoollee dhuftee kalee dhufanii waraqaa takka farramee fi waan galeef waan bee hunda naa himanii. Waan amataa? Waan amata kana hunda naa himanii jiranii barfarrameetiin jira. Har'a kan dhufa atuu ni ilaalta. Qaama dhiqadhu. Bishaan awwaa jalaan. Kee qaama dhiqadhu. Hojii jijjiirradhu. Uummanni dhufanii laaqana si nyaannee isaan eegna. Kee akkasii dhufuun barbaachisaa miti. Ayyee intalatti. Jabaadhu. ما ايش هنندو؟ لا خلاص. اختي؟ هيا خلاص. ما انا كنت تطلع يوخان دي سندرة لما تطلع. Wayii intala ana qabatu. Kottu mee. Haan qixxaattee kottu kottu as na bira ta'a. Kottu as. Maashaallah maashaallah maashaallah. Intalatti. Akkamati? بس سمون نتيجة جرت ورقة سنة كل يوم بتني وهيران جيب بيتا وان سهيران من هير. Sanuma ulii sirraa itti dhufe laal. Ni sirreessaa akkanatti. Tamaam. Na hojii deemte intalaan akaakuu tanaafis fuulee isiin isaa barattu. Osmaan biratti. Akkanuma wal dhaalchisaa deema. Abbaan kiyyaas akkasuma akaakuun kiyyaas abbaa kiyya akkasuma dhaalchisee. Haa dhufan waan koo. Hey, akkam nagaa fayyaa? Naguma. Maali jirtu? Akkam. Seenaa seenaa. Seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu eegdan. Hai, isa kana ni beektaami itti gaafatama kaampaaniiti. Beekaniin beeka sirrii sirriitti beeka isaa sirriitti. Kaneenis katti aanaan ni beektaami. Isa niin beeka. Muktaara niin beeka itti aanaadha. Ijoollee shabaaba haaree tana malee isaan kana fuulli na haaree. Kanaaf hojjetaan dafela maqaa isaa Mustafaadha. Mustafaa. Kun nama cimaa dalagatti silaa gartee takka nama cimaa. Yoo ta'u dafee akka nama amata meeqa keessa dalagu jiru. Inni hoo? Kunfaalli isii waan hunda isumarra jiraa'u. Miskiinichi dadhabee. Jabaa inni haalaan jabaadha. Jadii Saniifuu kan badhaasuu qabda haa beektaami. Homaa rakkoo hin qabu. Aan dhufe ulii laal mataa kiyya gubbaan isin hin jee. Inni kunoo adeeroon sadan. Inni kun eenyu? Inni ilmi isaatti nu bira jala abbaa jadii. Abbaa mucaa kanaati. Haa abbaa jadiiti. Ani dhimmaa fi isin bira dhufe. Dhimmaaf dhufte? Dhimma qaba. Kee maadeera dhimmi maali? Dhimmi sila hoogganaa hojii waa mari'achuu fedha. Akkanatti miti. Dhuunfatti haasa'uu feeta? Maa mucaan dalagaa dadhabe? Waa dalagaalee hin dadhabne. Marima fedhame. Maali miidhaa jecha moo waan biraati? Jadiid maali rakkoo jira hojii keessatti? Anna bira rakkoon jirtu isuma gaafadha ana abbaa. Waan si hojii haasa'u ni qaba? Inni dhimma isaa naan tuqee jira. Hayya maaltu jira? Waan inni barbaadu ilmi isaatiif isin bira dhufe inni. Akkam? Ilma isaa Waan isinii gabaabsa. Ilmi kiyya waa lamaa dhufe. Lamaan. Tokko fuudha na dide. Inni lammataa immoo nama suruufuu dide. Eegan ammoo suruufnee fuudhii jedhaanii jedhaan fuudhuu dide. Hayyee. Kanaaf isin himachuu dhufe. Namni hin dadhabe. Duuba kan fuudhaa kan nuti dalagaan teenya bar maallaqni yoo irraa irratti miindaa isaa irraa irratti yoo iriftii fedhe san malee fuudhaa fi kun nun naqu waan masruufaa hoo atii fi inni abbaa ilmoodha. Lakki lakki waa jedhe isatu waa jedhe inni amma irraa dabse malee intala tantee tana akka mucaa isaatti kennitu isa gaafachuu dhufe. Fuusumadha. Akkas. Akka jettu ree akka addanaaf hin baaftu ree fuudhuu didee gujee kana waan biratti seennuti. Jadiidiitu intalaan akaakoo ta'uuf qaadhimachuu barbaade. Akkas naan jette. Bareeda tama intala ta'e jira. Akkas taanaan. Maali dubbii Oromoo dalgadhaan malee namatti himani. Nu gale akkas taanaan malee yeroo rakkoon qabu. Egaa akkas ta'e waanuma kheyriitu dhufte kheyriin balaan qabdu. Ammoo Adeer waniin jechuu barbaade isaas siin mari'ate moo yeroo inni fuudha si dide karaa intala tiyyaa qabde. Inni silaan anumaan mari'ateeti. Inni na diduuf ta'allee anillee teessan tana fedha. Teessan silaa akkami heerumuun feeti. Intaltini akaakoo ta'uuf xiqqoodha. Ta'isiin dhaltee kunoo. Kibbirree tana xiqqishoo. Isi maa dhale? Isiin dhale tanaa mi bar tana taamma silaa inni tun intalatii. Ah, tanaa micattiin gurbaan kiyya jedhu. Tana xiqqashoodha. Adhaba. Ah, gurbaa akkana hojjetu. Waan laga tokko waraaba fakkaatti jiru laga tokko waraaban kan jedhe taa gurbaan waa beekaa akkas jedhee sirbe. Funyaan babaxxatti ijoollee wal fakkaatti. Ijoollee walumatti fuuna. Isinillee naa kenna. Jilba guutee isinit deebi'a. Homaa rakkoon qabu. Ah, Abshir rakkoon takka hin jirtu. Atis jilba guuti gosatti isiini akkasitti nutti dhufta gaafa. Na dhugaa. Dhageettanii. Akaakoo mireesin. Jettee akaakoo taatanii. Akaakoon taaf. Dargaggeeyyii ilaalina booqaloonii dittuu kolfiti jedhani. Akkasii isin ulfaadha. Maarri jilba guutee isinit deebi'a. Ayyee. Amma marii keessa itti fufa. Haa ta'u haa ta'u. Ulfaadhaa galatoomaa isin. Galatooma galatooma. Abaa naa ta'a. Ayi deemaa na kenna jiraata. Gurbaa. Ati as turta moo amma? Si gaggeessaa abbaa naas. Inde. Kophee itti kufa. Maarree anilleen kunoo herreega eega gaafa ati hidhamterra haga ammatti hojjechaa jiru. Isaanis si kennuufi Ayyee. kunooti kanaati. Kunoo kana herreegni kana narraa fudhadhu jechuuf hin jedhu. Gaarii gaa. Amaanaan ilmoo caalti jedhan gaa'ee akkasitti gaa Akkana laal. har'aan ga'e. Dhiira yoo ta'e akkanatti laal. Ibsa. Ati barnaatu guddise siin beeka. Dhiira ati. Intalti asirratti waan amataati mallatteessite. Waan bareeda akkas taanaan. Gaarii goote kana yeroo biraatti walitti deebinee har'a yeroo gammachuuti. Har'a isiniin gammachiisuu barbaada. Maaliif intalti waa hedduu naa tuttuqte. Sababa gammachuu gaa sababaan an hidhaa irraa bahe ilaallatee kanaaf jee mindaa ijoollee hundaafuu ni dabalta. Tole. Dachaa gootaaf. Tole naam. Nam takka akka hin mufannetti hunda isaanii narraa gammachiista. Wabano keessa jiru dubbattani. Niin dhufa kaampaanii akkasitti isaan warra hafees waliin naa qabdeeti achirratti itti hojii haasoyna. Tole. Akkas inshallah. Hayyee gaa laaqana nyaanneeti yaatan dhiiroti. Lakkee laaqana amma nyaannu kan baanumatti nyaannu. Akkasii. dalaga ligee. Hojii haya gaa hojii boruu wal gara. Tole. Hayyee. Nageen naa jiraadha. Nagee itti naa.